Ani narra jedhee si kadha nama si kadhadhullee miti. Listen. Na dhaggeeffadhu. Maa na kadhattaa jure? Maa na kadhattaa jure? Maa na kadhatta? Gaafii takka si gaafachuu barbaada, dhiifama. Na kadhachuu yoo baattu, otoo na kadhachuu miliyoona iyyuu naa kafalte wayii ana haadha tiyya fuudha. Innaateen ukkoo alaa qabamne. Rabbiin kee naa dhiisu Waaqa waan beekte na kadhachuu masgiidattuu deeffatte waa si fuudhaan haadha ayyilee fuudhaan ummaa tiyyaa. Wallahi wallahi jechuudha. Ayichoo tiyya duka tiyya. Dhaggeeffadhu, reediyoo xaabiyaan qabne dhagahi. Ee baadee. Wallahi wallahi billahi rabbiin naa haa dhiisu, waan dhiirri ofirraa qabdu waan ofirraa qabdu iyyuu natti hin fakkaatu. Tokkoffaa jedhe, takka jedhe. Lammaffaa ammoo jechuudha akka kan keetii kana. Siif sanuu naa beekuun waan guddaa akkasitti naan kaane waan beektuu fi nama guddatti akkamin naa ka'a salphina sheemiidha. Dhagahi, fasaam dhagahi, as keessa teettee sanuyyuu mana kiyya keessa teettee akka barbaaddee haasoftaa min dhaggeeffadhu hoola. Tokkoffaa jechuudha. Ani waan dhiirri ofirraa qabdu iyyuu waan ofirraa qabdu natti hin fakkaatu. Lammaffaa tarii deebi'eetiin rabbiin kiyya naa haa dhiisu. Akka kan keetii kana yoo as fassa'e malee ati nan fassaatu. Dhugaa rabbii. Wallaahi billaahi hawaalaa uummanni Liibiyaan nama gaafatu san si gaafadhaan. Hawaalaa Liibiyaa keessatti uummanni wal gaafatu san si gaafadha. Si galee. Inda andi wanta takabarannaa taqammax. Bakka. Qoosaadha jedhee dheengadda gadhisee maal ammas keessa dhufteetiin afaan banta rabbii jedhiiti. Ati gin baale ta'uun kan kee gaafii natti ta'a, baay'ee rabbi dhiifama naa haa godhu. Waan baaleen keessa dhalattee natti hin fakkaatu. Gabaree baddee waan achi keessa galte na fakkaata. Rabbi naa haa dhiisu. Gizee harka akkana kaayattee akka faaxeereef biyyaa baatuutitti bakka araadaan mattartu. Si duubaan waan araadaan dhalate sitti hin fakkaatu miti. Waan si duubaan araadaan jiru. Araadaan tokko waan si duubaan dhalate. Min ayna jilna gin rabbii jedhiiti. Rabbi naa haa dhiisu. Anamma dhiira baalee wallaahi billahi qarbii jarri seente seenuu fedha laa. Qarbii jarri seente seenuu fedha. Gin ka akka kan keetii kun baale keessa jiraachuu reefin arge an. Wallaahi billahi aygarmin min anat fasaam nag heetee torba dhuuffisa. Wallaahi torbaa miti. Haxxishoo yoo takkitti asii jedhe saaloon si buusa. Haxxishoo gizee asii jedhe jechuudha. Haxxishoo tiyya takka irraa naftu. Haxxishoo tiyya takka irraa luqqisee akkanatti akkana si baasa laala, paastaa si godhee akkanatti. Gatii kana ta'ee fi fasii kan kee yaa'aa olii gadi hin deemin. An ammallee yoo ati ilaaltu nama akka nasaraa sanii miti. Miira keessa galee deebii akkasii si deebisuu si arrabsuu minaamne nama akkasiitii miti. Waan ati jette sana akka qoosaatitti ilaali anam. Anuma hooma gatti kanaayyuu waan ati ofirraa qabdu natti hin fakkaatu, rabbi naa haa dhiisu. Anna haasofsiisaan jirtu mi'uuti irrallee nan kaayin hin haasa'u homaa. Homaa hin haasa'u. Wallahi. Ishi araadaan na caalii hin jiru si caalii hin jiru naan jetteemi, otoo na caal jiraate maas hin fuudhirree hagamma. Wallahi. Otoo jiraatee si fuudha arsi maa ittiin heerumirree. Ati haala ufumaa barannoof goote. Guftaa ummaan tiyya dhoqqeedhaan kobootaan dhooytu mataa hidhattee liibii seenaa haadha baatee umaa ayirii fi qabdee bara maal godhanii mi'uutirra nakkaa hin kaana. No, Ani maal callisaa rakkoo si qaba jalaa. mee? Mee umma mataan teessanuu ta'ee yoo uffadhe kun guftaan kun maal rakkoo qaba mee na himi? Ani akkam godha ree, ati ummaa tiyya an nama guddaa akkami fuudha rafaa xiyyaarani, wallaahi billaahi si fuudhuun baay'ee garuu wannoon jedha wannoodha si nan dandeettu. Maaliif? Garaa na nyaatta wannoo. Ani akkamitti huccuu baafadhee nama hagana gahu waliin rafa bosheemiidha nama guddaa waliin huccuu akkamii baafadha waggaa 20 irraa rafaate qullaa akkamis yoo waan Rabbiin maazarii kiyya naa huccuu dhiisu waan wallahi maazarii tiyyatti surree baafadhe nan fakkaata wallaahi osoo afoo isaanii osoo dhuftee ladda tiyya ciciiftee iyyuu wallahi ija obboleetti tiyya ilaaluun si ilaala. Aygarmin wallahi ija obboleetti tiyya ilaaluun si ilaala. Wallaahi rabbitti kakadhe, halkan duudaa kan akka kadhe osoo anifati siree kanarra jiraanne ija obboleettii tiyya ilaaluun si ilaala. Bakka homaa siin hin jedhu, miyuutirra nan kaayin, homaa siin hin jedhu. No, mute sin goone barra, mute sin goone. Miyuutii na haasaa godhaa mirga jirta. qabda. Na Anaa godhaa miti jirta. Na godhaa jirta. Ani wayi ofiif godhaaree si bira jiraar. Si dhageeffadhaan. Xaaxaa illuu. Wallahi no Ani wallahi. awwalaa fi awwala wayitta seenumaa siin jedheen. Ani awwalaan akka tiiktookiin bahee si jaaladhee siin jedhe. Akkuma tiiktookii gara tiiktookii dhufeeyyuu si adannaqe ani awwalaan. Gin ammatti immoo nagarii nyaattee Ani bar waan nyaattee barbaadde yoo naan jette nyaattee sitti naaru baru. Waan sitti aaru si fakkaata. Wallaahi sitti naaru ani. Uma barbaadde lafa kanarraa yoo naan jette sitti naaru ani. Tokkoffaan nama qoosuuf Natti aaruu beeku iyyuu hin dandeettu kaa. Natti aaruu iyyuu hin dandeettu. Nama waa namaan jechuus beeku, nama jedhameenis beeku, qoosuutti hin danda'u. Ammallee jechuudha, nama akka kan kee dhoqqee irraa tolfame kanaan an akkamitti itti aara yoo ati yaadde? Ati maal irraa tolfamte? Wallaahi, akkamitti itti aaraan nama dhoqqee irraa Ilmi tolfame? namaa bar ilmi namaa martuu biyyeerraa uumame. Afarnoo adaafar Ati hin kun mallasan. dhoqqee irraa tolfamte Kanaaf qaba, dhoqqee dhoqqee dhoqqee. Namni martuu dhoqqee irraa uumame jedhi sanii miti. Kun tuffiillee No, arrabsa jechuudha, ati normaalii bar illee nama si dhoqqee irraa fakkaachuu hin danda'a. akkamitti itti aara ishii meena ishii? Arafaati ati bar otoo namni sin gaafatin ishi nama jetta. Tap tap na godhaa jetta. Andammoo sin danda'u, nama guddaa huccuu baafadhee waliin hin rafu, sheemiidha, eebiidha. Wannoollee safuudhaallee kun. Wallaahi safuudha. Haadha xiyya huccuu baafadhu an surree. Mee wallaahi. Eebiidha. Wallaahi safuudha. Arafaati ima sitti surree hin baafanne. Maatii na fuuldura dhufa wayita huccuu sin Si jamara baafadhu. haati faaxee si beetti iyyuu dur. Gara araadummaatitti illee sheemiidha. Haati Karaa faaxee si Oromoo. beetti. Haati faaxee si beetti. Haati faaxee iyyuu si beetti iyyuu qara gabaree dhiira baaleetu sitti maqaa nyaate. Haati faaxee si beetti iyyuu si jamira. Bakka goobba jette san Goojjam jedhii moggaafadhu. Haati faaxee si jamira dura si beetti, surree iyyuu hidhattaati dur. Namicha bar gizee inni karaa goobbaa deemu caammaan isaa karaa sana. Mute sirraa bu'aa yoo barbaadde mute godhi. Dhageeffadhu. Ani adda ammatishallu. Dhagayi. An si kabajaallee, si Namicha. kabajaallee, si jaaladhallee. Dhageeffadhu habiibi, maana jaalata, dhagayi fasaam, dhageeffadhu. Jaalala Namicha wannoo si gizee jaaladhu jaalala tap Dhageeffadhu tapii si laali. godhu jaalala. Dhageeffadhu laali. Namicha gizee ati gara gobbaa deemtu caammaan kan kee gara sanna ta'e deemu. Ganaa kun bas samaxxanuus barbaachisaa bara. Caammaanti akkasuma maaliif akkas Diigamtee garas taatee deema ganaa beektaa? ijaaramuutu barbaachisaa bara. Yooyoo xiyyatu ijoollee Ganaa ijoollee ija qashtii diigamtee taatee qashtii haarayatti xixiqqoo bira ijaaramuutu deema. barbaachisa. Saniif sirraa gore. Naanatti fasaaf bannaatti. Appetite dhiiraaf qabu hunda na cufte erga gaafa si argeeti. Wallaahi billaahi, appetite dhiiraa qabu Saannate hunda keessa na cufte. chick babbareeddu jira. Saniif gara saannatee gora yuuyyuun kiyya. Sirraa Warra gore, kaaba ati nama appetite guddaadha. dhiiraa qabu hunda na cufte. Appetite dhiiraa qabu hunda. Wallaahi. እናንተ guys, appetite dhiiraa qabu hunda na cufe ምን አይነት ቆለጣም ነህ ግን? Arabaatee ani nama gana ga'u akkamitti si fuudha miiljalee bula maana aarta sila ayyoo si fuudhatti nama guddaa miiljalee si bula anti. Wuxaa wuxaa haasoftee agarsiisan si gaya deem albaate. Namicha fincaanee fincaan mana keessa kaa'ee ganama of jalaa gatu. Lubbuu Rabbii tati hoo. Lubbuma Rabbii tan tati keetii hoo. jedhi. Rabbuma Gabbaatee keetii hin jedhi. fincaanne bar. Rabbuma Feestaala keetii. fincaantee mataa jala kaa'attee mataa jalaa fuutee ganama gattu ati. Ante wanti noo hafuun damma dhiiraa nama haadha faaxeetii waa jetta ati. Warabbul qaba. Hagattii tana laal, hagattii tana. Ija obboleetti tiyya laaluun si laala, rabba aliiza kakadhe. Ija obboleetti tiyya laaluun. Akka ol deebisi si araarsin, Arafaatee si jaalata isheen awwaluma. Ol Deemaan deebisi. jaalataami. Ani tuyyuu naarree, wallaahi billaahi, itti naarree. Isi lubbu. Itti naarree baay'ise. Si hodhaamee gisee takka dhungadhume sirraa qabbana lubbu. Dhageeffadhu baariyyoo, waan itti haaree seetaa, wallaahi itti naarree, rabba aliiza Dhungadhume. kakadhe itti naarree. Amma ol galee haasofnaan itti haasa'e malee ani aaliin itti haasofne malee guys. Isa Ana mallee kiisima yoo qabatte bareeda. Dhiisi lubbu, dhungadhu, dhiisi, ol deebisiin, deebisi, wallaahi deebisiin si araarsin. Ana Akka ishee. ummaayyuu aariidhaan itti haasofne. Warra hin jedhe. Mee ol deebisiin wanni haa jedhu jechuun Wallaahi itti Oromoo naaru ani. Wallaahi itti naaru. Maaf itti aarama? Never itti naaru wallaahi. Wallaahi rabbi jecha si dhiiseera, sitti naaru ani. Tas siin jedhe garuu na dhiisi. Sila maal goota lafeetiyya sila taajii midhaan satri Israa'el keessa. Obboleessa qaba, wallaahi billaahi na dhiisi. Wallaahi dhiisi yaa. Dhiisi, wanni hin qabu. Aliyyoo kiyya bare ziga አንደኛ እኔ እጫወታለሁ ዋና ቤቱ ፌቲ አንድ ነገር ነን፣ እኔ መርዝ የለብኝም። ሌላ ነገር ደግሞ awwala irratti TikTok irra kan irrattiyyuu ani haadha faaxee beeka. Isima jaaladhillee ani awwalaatiif hin beeyti isilleen kan አንተም ታውቃለህ። ግን እዚህ ጋር የሆነ time ላይ maalii kana nama marayyuu አስሊ ጋር ገባው normal ነው ያወራሁት። እኔ marayyuu walumaan ባጬ ጋር ወንድሜ ራሱ ሰድባለሁ። እዚህ ጋር ወንዶ jette ammallee taanaan nama Ana እንዳለ mallee ፋራ homaa siin hin ናቸው። jenne bara, waa maan arrabsite siin jedhe bara, qoosaati jettu kan irratti akkuma qoosaati deebisi Haadha jedhe faaxee malee. Style yoo sirreeffatte si fuudhaan. አንደኛ ጉፍታ kana qayyari. Ilma haadha Guftaa kana qayyari, kun guftaadha. Wallaa caammaa koongoo ofirraa qaba, wallaahi, I swear. Caammaa Bakka koongoo style ofirraa kana qaba. ofirraa qayyari. Bakka kaashii sii dhiqaa bakka. Lammaffaa immoo No, an akkanatti caammaa akkanatti koongoo ofirraa wannoo qaba jedhe bara, jedhu ani style wanni jijjiiru. No. Gurdii godhadhu. Gurdii godhadhu, si fuudha. Ammallee kun qamisii Gaafa ummaan surree godhattu. Gaafa ati surree hidhatte an ammoo gurdii Waa fuudha. wattaati akka wattaatitti wattaati deebi. Na dhageeffadhu kaa Lammaffaa gaafa ati dammoo surree hidhatte gaafa ati surree hidhattee paantii godhatte an ammoo gurdii ni hidha gurdii ni godhadha, don't worry. Gaafa ati surree sadaffaa ta'e hidhatte. Agarraa paantii Sadarkaa ati godhattee hin hagammaa beektu harati. sadarkaa ati Shiishinii jalaan hagammaatitti paantiin godhattu harati agarraa maal oolta? Sadarkaa ati hagammaatitti hudduu qullaa deemaa jirtu ta'in akkamitti paantii godha Haadha gurdii baatee godhadha bara jennee isheen narra tare jettee paantii dhiistee barate guddadhe jettee Mee akkam nama na alhamdulillah fuudhullee jedhe. hin jiru bakka kismaantii ta'e jettee paantii. Alhamdulillah jedhee akka nama eenyu darbe filamuu dhiisera. Okay. Ati amma mana haadha faatee hagattii tana seenteetiin wallaahi hagana tana fasuu keetiifuu iyyuu akka nama beeytii rabbii dhaqee xawwaafeetitti rabbii kan kee kadhadhu. Wallaahi billaahi akkanatti jechuudha buqqee kan akkana of qabii hudduu tan akkana of qabiiti rabbii kee kadhadhu galfadhu. Wallaahi. Abboo sheeka badana mana bakka Hussein dhiifama gaafadhu walii dhiifameera wal biraa deema. Abboo dhiisi bakka. Yoo dhiifama isaan fedhu wallaahi hagatti mata nama haadha faatee keessa seentee atiin hudduu qullaa kun haasa'uu kan keetiifuyyuu laal akkana as baxuuf godhii tana baxuuf godhiiti rabbii kan keetitti hamdaa galfadhu. Ana immoo hammeenya hawwaasiin hin jedhu. Abboo dhiisi wallaahi abboo murtii. Haati faatee hammeenya hawwaanaan jette naan hin jedhin hammeenyaaf siin hin jedhu ana wallaahi. Gaafa ati barra አንዳንድ ፋራ አለ አይደለ እንዴ? Gaafa namni namaa cabaccabe karaan sun dhugaa se'ee namni itti fuufu jira. Gaafa namni namaa cabaccabe karaan sun dhugaa se'ee namni itti fuufu. Ati ilaali kaa nama anaan namni maan naan jedha jedhi ilaali. Anamma si yookaan nama shan jahatu si beeka yookaan nama muraasa si beeka. Ana ammoo addunyaa hundan na beeka viidiyoon akkasii waliin na waraabbamu hin barbaadu dhiifama ishee. Ati ammoo afaan kan kee haga hinda gurraati si badhata gizee gastii gubbaa ol baate. Haga.